Egaa sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa hedduu dabaleetiin jira. Guyyaan har'aa Diiseembarii 16 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Nagaan Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hedduu dabaleetiin jira. Guyyaa tokkotti ammana dabaluunsa namoota baay'ee sirrifachiisee jira. Egaa otoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisa. Daldalaa biyya Beerut akkasumas Joordaan, Dubaay hin beektaa jettanii na gaafatanii jirtu. Daldalaa biyya kamiyyuu amma isiniif kennuu hin danda'u. Maaliif yeroo kanatti karaa gabaa gurraacha ergachuun riskii guddaadha. Mootummaanis xiyyeeffannoo guddaatti kenneera waan ta'eef anis namuma arge fidee karaa nama kanaa ergadha yoo isiniin jedhe booddee yoo qarshiin keessan isin jalaa badee riskii keessan gala waan ta'eef kana isin gargaaruu hin danda'u. Garuu immoo ani kan inni isiniif dhiyeessu nama dhuunfaa tokkorraanii isiniif dhiyeessatoon taane websaayitii ethiobilackmarket.com irraan isiniif dhiyeessaa jira jechuudha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa akkasitti akkanaa hubattaniin jaalalaan kabajaan isin beeksisuun barbaada. Egaa odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti waliin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 250 tuqaa saantiba 63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundi sternii tokko 204 tuqaa saantiba 10 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 215 tuqaa saantiba 56 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin yuuroo tokko 178 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 133 tuqaa saantiba 07 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 70 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 88 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 94 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 93 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaatariidha. Kaatar riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 87 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 183 tuqaa saantiba 33 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 55 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas
baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaarii tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 597 tuqaa saantiba 93 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 485 tuqaa saantiba 32 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 263 tuqaa saantiba 20 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 497 tuqaa saantiba 61 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 26 tuqaa saantiba 52 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole immoo laayikii godhaa. Namoota biraan fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.